Qaamoleen miidiyaa hawaasaan odeeffannoowwan sobaa uummata walitti buusan haasaa jibbiinsaa fi kabaja namaa mulqan tamsaasuun wayita rakkoo uuman ni mul'ata. Faallaa kanaan ammoo namoonni muraasni miidiyaa hawaasaa gargaaramuun rakkoo hawaas dinagdee yeroo furan ni argina. Waldaan beeksisaa VGM miidiyaa hawaasaa garaagaraa fayyadamuun karaa toora interneetii beeksisa kan hojjetu yoo ta'u, dargaggoonni waldicha keessatti gurmaa'anii hojjechaa jiranis bu'aa argataniin lammiilee waldaa tola ooltummaa Maqedooniyaa keessatti gargaaramaniif deeggarsa taasisaniiru. Bakka bu'aan hojii gaggeessaa waldichaa Dr. Baharuu Tsahaay, dargaggoonni hedduun waldaan gurmaa'uun hojii beeksisaa karaa toora interneetii hojjechaa jiraachuu himuun bu'aa achirraa argataniin lammiilee waldaa tola ooltummaa Maqedooniyaa keessatti gargaaramaniif deeggarsa meeshaalee nyaataa, uffataa fi qulqullinaaf oolu birrii 1,300 olitti tilmaamamu taasisuu himaniiru. Maallaqa 1,330 kan ga'u waliin gurree jirra. 1,000 takkarraa kaasnee hanga 10,000 deeggarii jira miseensarraa jechuudha. San booda maallaqa kana egaa walitti qabanne booda karaa asitti bilbileeti waan isaan barbaadan gaafanne waan kana nuun jedhanii waan isaan barbaachisu waa'ee saaniteerii fi waa'ee zayitii ruuzaa fi birdilibsi walitti qabne hanguma dandeenyutti nama 100 kan ga'u jennee saniif ishaabneeti san binnee dhufne jechuudha. Hundeessaa fi hojii gaggeessaan waldaa tola ooltummaa Maqedooniyaa Biiniyaam Ballaxee waldaan tola ooltummaa Maqedooniyaa magaalaa Finfinnee dabalatee magaalota kutaalee biyyattii 30 keessatti lammiilee rakkoo garaagaraaf saaxilamaniif deeggarsa taasisaa jiraachuu ibsaniiru. Deeggarsa waldaan beeksisa VGM taasiseef galateeffachuun nama gargaaruuf nama ta'u qofti ga'aa waan ta'eef namuu waan danda'uun waldaa tola ooltummaa Maqedooniyaa cinaa dhaabbachuu qabaa dhaameera. Waldaan VGM Maqedooniyaaf deeggarsa guddaa nu taasisaniiru. Deeggarsi nuuf taasifames uffata qorraa 100 akkasumas ruuzii kiiloogiraama 200 daayipirii 300 zayita nyaataa liitira 200 waliigalaan meeshaalee tilmaamaan birrii 1,300 ol ta'u deeggarsa nuuf taasisaniiru. Meeshaaleen isaan deeggarsa nuuf taasisan kun baay'ee barbaachisoodha. Kanaaf waldaan beeksisaa VGM'n galateeffachuun barbaada. Lammiileen biyyattii hundi waan danda'een waldaa tola ooltummaa Maqedooniyaa cina akka dhaabbatu waamicha ni dhiyeessa. Lammiileen deeggarsi taasifameefis deeggarsa waldaan beeksisaa VGM taasiseefitti kan gammadan ta'uu himanii deeggarsa taasifameefis galateeffachuun fuuldurattis deeggarsa taasisan cimanii akka itti fufan gaafataniiru. Kana qabaachoo keessaniif rabbi si waliin haa jiraatu. Hojjaan keessan hojjaa eessattis amanamu ka ta'u bitti teennallee nagaa akka taatu haalli isin hojjettan hundi fudhatummaa akka argatu rabbi isinii haa godhu. Godana hoxichee miiradhaa nyaatichee. Nama na gargaaru dhabeen daandiitti ba'ee guyyaa aduun halkan ammoo qorrinatti wal jijjiiruun rakkachaan ture. Yeroo waldaan tola ooltummaa Maqedooniyaa hundeeffamu daandiirraa na kaasanii baasii hedduunatti baasuun yaalinaaf taasisanii nama na taasisanii. Warri deeggarsa nuuf taasiftaniis hojii waaqayyo jaallatu hojjettan waaqayyo isinaa eebbisu. Miseensonni waldaa beeksisaa VGM lammiilee waldaa tola ooltummaa Maqedooniyaaf deeggarsa taasisan cimsanii kan itti fufan ta'us eeraniiru. Rakkoo baay'ee as keessa hubannee jirra irraa akka keessatti deddeemnee ilaalleetinis wanni dhaabbatu hin qabu. Maaliif jechuun gizee gammachuu gizee nama gargaartee gizee warra gargaaramus kana gizee agartee bira dagattee hin deemtu sanumaaf uummata kana cinaa dhaabbachuu qabna jennaan. Ani kanan taajjabe waan kana gaafa qabannee dhufnee nu daawwachiisan dhugaa dubbachuuf namni waan akka Dr. Biiniyaam yaadaa jiru kana dhuguma hin yaadaayi jedhee gaafi na keessatti uumameera. Kanaaf gara fuulduraatti innuu iyyuu ba'aa kana baatee jirao nuti immoo gaa waan dandeenyu waanuma argannu waanuma qabnu irraa walitti qabnee gumaachuudhaaf waadaa galuu barbaada.